ilame ilame bolo na baji fare ro sadi gona me dire masrati ka bajan nu aave be na und ke san afe ramo di jakal urran tar re ilame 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 biya da ti buna ji mar tor ge nala nala sil ba ga nela shama janna ilame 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 da ti buna ti mar tor ge nala nala sil ba ga nela shama janna ilame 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 makanko jetan soma sefu abba fitta jetan amma kannu targam anagera gandatu mateso zoni turri jetan tu keset guyar rakan bollo buna klasteran koppa ajur konnam bula dunfa obbo sharafu abba macca beret hojjetama jiru kawolin laluta na hordofa ilame ilame bolo na baji fare ro sadi gona me dire masrati ka bajan nu aave be na und ke san afe ramo di jakal urran tar re samjirtu nagenye kamsin agada ya de ko sadi na nagenye bari hora go yakal agada agada o mame akamsin aga obbo sharafu akuma olbe lamne turre kopi bolla buna kana nutta garsif tu jenne dumne parola kopi bolle buna kana ya garsisu fi makaku akumati beitu sharafu abba machanjirama ana gera gandatuma te soti bolle buna ga kopi sharajira ma akumata arga jirtu tole galatoma bolle buna kana kope suf dursa malgochu qamna bolle buna kope suraf mesha mesha ni gafatu shikala gafata sanam boda ballina afan bollo santima jatama erga di fageenya sa santima jatama ammi si kana tul fanni remidi yesi yana yaru tul fanni kan isin kun santima jatama kun santima jatama inni kun rangade bolla amerikanis inni kun afan bolla amerikanis bolla ke za kara gote nande site kana goni nande fanni bollo ke nya geira inni kana bolla junne Olira fageenya buna kanafu ha olira fageenya bollo mukarra safartu tulfanne metira lamalama akkan olira hiqe qotamu wona kambira meshaleni bolla kana qopesu nugafatu wanaka gaso wanaka akafa amma ga bolla buna kana qopesu meshalenu barbaachisan nutimtane jirtu me ammo bolla buna kana akkamitti akka qopheessan nutti agarsiisa tole sittan agarsiisa shikaalli koo kunu akkumati ilaalaa jirtu walitti fageenyisa misira lama lama kunu shikaala akkanatti shikaal inni kuniif inni kun yedduunsaa misira lama kanaan akkanatti qopheeffallee san jira ammas kanaa kaasee hanga achiitti misira lama akka kanattan kana qophee fadhee kanaan hojjetaara kun egaa mee ilaali kala yeddu gareen kana metira lama lama hin taane kun egaa kanatti baay'ee gaariidha kanaan akkuma kanatti egaa mukarraa hojjennee kan safarree hojjetaa irra akkaataani chikaala dhaabbii keessanii baay'ee gaariidha mee amma immoo akkaataa boollootti qottan nu ibsaa amma egaa sittan agarsiisa haala boolloon ittiin qotamu mee mukatti isa nannaa kennu muka ogeessi isin naa kennu mee annaa kennu annaa kennu kana tolfannee boollicha gadi gomaanee qat godhannee irra miti gizee qat godhannee kaanu wiirtuu isii kanaarra shikaala isii kana buqqibnee wiirtuu bismaarattii kanaarra wiirtuu kanarra dhaabnee shikaala kana shikaala sana yeroo sanarra dhaabnu sanaan booda gaa biyyoo qoofarre sana isa gara isa irra keessaa baay'ee gara oliitti gannee isa gara jalaatii boo gara gadiitti gannee maaliif akka goonetti bakka isa irra keessaatu iyyi xaa'oodha
gara tabbaa sana lolaan illee bokkaan illee yoo roobe hodhiqe booddi gati gati galchuudhaaf akkas goonee kanaan akka kanatti bunni amma isiin kuni wiirtuu bunaatii safartuu keenya akkanatti yeroo keenyu wiirtuu bunaatii maaliif akkanatti keenya bal'ina afaan boolloo mirkaneessiti jechuudha. Bal'ina afaan boolloo jechuun koo akkanatti iyyi. Akkanatti hojjetamee booda kun irraa fuudhama. Booda kun irraa fuudhama. Kan aggumaaf akkanatti. Ilaame! Ilaame! Boodoo nambaa jifaare yeroo sadii goonamee dirree masaraatti kabajaan waame. Beenaa hundi keessan affeerraa mooticha akka nurran tarre. Akkumatti ilaaltu sin agarsiisaa jira malee afaan isaatu illee waan ga'e fakkaata malee irraan gadeensa ilqatiinsa naafa jechuudha. Naafa saantima 60 ga'uudha. Kanaaf siichi itti fufeen saantima 60 akka inni ga'u godhee sirreessaa. Ilaame! Ilaame! Boodoo nambaa jifaar yeroo sadii goonamee dirree masaraatti kabajaan waame. Beenaa hundi keessan affeerraa mooticha akka nurran tarre. Amma ilaali gaa boolloon keenya ilaali ilaali hin geenye mala ilaali gaa'ee goree galee ilaali argina. Baay'ee gaarii. Irraan gadiin isaas gaa'ee jechuudha laa kun amma argitee amma gaa'ee ragaa waan tokko kun dhume laa kun. Haalli isin boolloo itti qopheessitan baay'ee gaariidha. Gadi fageenya isaa seentimeetira 60, bal'ina isaa seentimeetira 60, biyyoollee isa irraa seentimeetira 10 ol fageessitanii gara oliitti kan baastan, isa jala jirummoo seentimeetira 10 gadi buttanii kan baastan baay'ee gaariidha. Garuu immoo kophaa keessanii goma'aa, biyyoo baasaa akkuma kanatti hojjetaa jirtu. Kan igaa deddaroodhaan lafa ofii irratti hojjetatu kun abbuma warraatu hojjetaa jira jechuudha. Akkuma keenya kanatti hundi keenya iyyuu muuxannoo walirraa fudhannee wal ilaallee ollaanii ollaa wal ilaallee yoo inni tokko goreellee dhaqnee akkana shikaalli kee akkana godhe inni walitti himne akkasii sirreessine hojjetaa jira jechuudha. Haallee gaariidha na ibsitanii jirtu. Dubartiitu hirmaachisuun akkuma naannoo keenyaatti hin baramne waan ta'eef. Dubartoota hirmaachisuun immoo hojii kana isiniif salphisa. Yeroo isin gomaatan biyyoo isinii baasu hojii kanallee akka isin takkatu raawwattan isin gargaaru jechuudha. Dubartii ati jettu abbee qoraan buuti bishaan waraabdi ijoolleen mana barumsaati yeroo kam dhuftee na gargaartee yeroo kam dhuftee lafa gomaati lafa sadakaa kana. Yoo kan dhuftee gomaati ani mutuu kottuu goma hin jedhu amma shukuriin isaa ga'u bokkaan nuu roobe lafti laase ofii kooti fura goma maala dhuftee dhubaa laa gomaati bishaan naa waraabdee qoraan naa dhayxee horii naa dhiyyee maa hunda baasaa naa sirreessiti maal. Haa obbo Sharafu akkanan jedhina dubartoonni humna keessan hojii kanatti yoo baaftanii jettan yeroodhaan akkasiin raawwattan isin godhu gaafa gomaatan biyyoo baasanii isin gargaaru. Kaka'umsallee isin keessatti uumu. Kanaaf hojii mana keessaa qofa kan jiraate jettanii hojii isa bakkee kan jiraa miti jettanii akkanatti hin ilaalina. Kanaaf wennaan jarrillee yoo gadi ba'anii isin wajjin hojjetanii jedhan jarrillee itti gaafatummaan itti dhagahama jechuudha. Ofitti amanamummaan hin qabaatu. Kanaaf wennaan hirmaachisaatii yeroodhaan illee akka hojii keessan raawwattan godhaan isiniin jedha. Akkasumas. Hojii kanatti ba'anii gaafa hojjetan qabeenyi kunillee kan kooti keenya jedhanii miira kaka'umsaa keessatti uumama jechuudha. Isinis gaafa asii galtan hojii mana keessaallee kan dubartootaati jettanii qooddanii dhiisuutu hin taane hojii mana keessaallee gargaartanii hojjettanii jiraachuudha jechuudha. Bareeda naan jettee anuma afuuree dhufa dubbiin yoo dammii. Kudhan taa'ee namni tokko hojjete hin kuufamu
yoo waliin maatii ofii qabatanii buna ta'ee maal ta'e dhuftee iddoo hojii yoo dhuftee barte hojii bura dhaabbii illee hin bartii guddinni illee haala sanaatiin argama malee nam tokko jatee nama shantaman quubsu nama soddoman quubsu wajjinii yoo ba'an immoo gurmuudhaan maatii ofii qabatanii yoo ba'an reebnaa ifa jechi kee ilmoo koo galatoo. Bareeda natti himti dhaqeen ammuma waammadhee dhufa ka'ee ammuma naqee waammadhee dhufa. Ilaame ilaame goonoo nambaajii faaderoo sadii goonamee dirree masaraatti kabajaan nuwaame beenaa hundi keessan afeerraa mooticha akka nurran tarree. Ilaame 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 biyya dachii bunaati marra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa jennaa. Ilaame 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 biyya dachii bunaati marra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa jennaa. Ilaame ilaame ilaame. Boolloo bunaa haala kanatti qopheessu maaloodha? Inni nu gadi fageessineedha wanti ni fayyadu caamsaan cimaa yoo dhufe hin gogu. Aduun cimaa yoo dhufe hin gogu bunni sun. Maaliif qallaba gaa albuuda lafa keessa jiru haala gaariidhaan fudhatee buna cimaa buna gaarii nuu ta'a. Faayidaasaa haala gaariidhaan na ibsitaniittu yoo haala kanaan qopheessuu dhabaan miidhaan inni qabu. Boolla bunaa haala kanaatiin qotamuu dhabuunsaa umurii dheeraas bulichi sun hin qabu oomisha gahaas hin kennu. Amma egaa isin yeroo keessan aarsaa gootanii gaaffiin isin gaafadhee fi deebiina laachuu keessaniif baay'ee galatooma. Galatoom ilma koo galatoom galatoom. Daawwattoota keenya boolla bunaa qopheessuudhaaf qabxiileen raawwatamuu qaban. Tokko jikaala qopheeffannaa. Lama walirraa fageenya boolloo boolloo kan nuyi meetirii lamaan muka safarannee qopheeffannaa. Sadaffaa bal'inaa fi gadi fageenya boolloo seentimeetira 60 kan nutti ibsu mukarraa ni qopheeffannaa. Kanaan booda boolloo keenya jikaala dhaabbannaa. Jikaala erga dhaabbannee booda boolloo keenya qotuun eegalla jechuudha. Boolloo yeroo qon biyyoo kan keenya isa irra keessa jiru gara olii seentimeetira 10 ol fageessineeti. Kan keewwan isa gara jalaa gara gadiitti seentimeetira 10 gadi fageessinee akka inni biyyoo keenyatti hin deebineef gadi fageessineeti. Ilaame ilaame goonoo nambaajii faaderoo sadii goonamee dirree masaraatti kabajaan nu waame beenaa hundi keessan afeerraa mooticha akka nurran tarree. Ilaame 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 biyya dachii bunaati marra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa jennaa.